namaatu nuuraabsee raabsaadha fudhanne waan taateen nuubanne waan irraa fudhanne waan gaarii seenee waliin gaggeenne umrii teenya guutuu sodaadhaan guddanne waan irraa sodaannu waan taateen hubanne akkanaan gaaddidduu teenya irraa baqanne akkanaan jiraanne jireenya wallaala karaa hundarraa hantoo idaacha hala jaarraan arra. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وبلينك يا إيقار ربي خي فارسي نقا في رحمتها نبي رحمتها رتر انقلا سيبودا ربي وان أمانتنا إيقلتنا بانكي laga raamis rabbiin bakkaan nu haa ga'u rabbi bakkaan nu haa ga'u Allah ni dandaya rabbi bakkaan nu haa ga'u waan obboleeyyan keenya amman dura sheekotiin teenye dubbattee isin nu ibsitee jirti jechuudha kanaafuu baankiin tun baankii teenyaa baankummaan nuti ni qabna jennee dubbannuu baankii takkitti tana jechuudha ani fi akka kiyyaatti. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Hayyee walitti qabama kuusama diinagdee Oromoo isa hiyyummaarraa uummata Oromoo baraaru karaa tarsimoo diinagdeetti uummata keenya oofu baankii raamis bu'uureffama kuusama diinagdee uummata keenyaa kan ta'u guyyaa hundeeffama isaarratti eebba godhuudhaaf carraa argachuu hiyyaaf baay'een rabbii hiyya kacarraa kana naa kanneef galata guddaa galchaa. Hirmaattoonnis akkasuma guyyaa gammachuu uummanni Oromoo toora diinagdeerraa eegamaa turuudhaan akkaataa abbootiin qabeenyaa qabeenyuma qabaachuudhaan hidhamaa turan qabeenya gamtaadhaanii fi waloodhaan walitti qabannee gaggeessuun har'aan tana qabsoo masaraa seente kana injifanna uummata Oromooti jeetiin fudhadhaa. Kanumaafuu rabbiin walitti qabama keenya kana walitti qabama khayriidhaa. Walitti qabama rabbiin wajji jiru nu waliin jiru walitti qabama rabbiin nurraa jaalate kan malaayikaan isaa nu marsite hanti kan rabbii qabu rabbi nu waa godhu hin ja'a. Walitti qabama keenya kanaa diinagdee walitti qabnu kanaas diinagdee gartee rabbiin walitti qabinsa isaa jaalatee imimmaan gabroonfataan abbootii qabeenyaa keenyaa fi qabaataa keenya beekaa keenya qaroo keenya nu jaamsuudhaaf nurra duulaa turan. Arraan tana diinagdee kana kuusachuudhaan kan ka'e isaa ol fuudhamnu rabbi nu haa godhu. Eega ol fuudhamne rabbi kan nu deebisin. Eega nu urgeessee rabbi nu najeessin. Eega nu meeshee rabbi nu bishaayessin. Gaaddisa gartee lammiin teenye jala teessu sabaa sablammiillee itti haara baafatu kan sabaa fi sablammummaan adda nama hin qoonnee namoo irratti hirmaatee diinagdee guddataa biyya addunyaa guutuu naanna'u rabbi nu haa godhu. Diinagdee gaaddisa gartee itti haara baafannu rabbi nu haa godhu. Nuus warra wal jala deemee diinagdee kana kunuunfatu rabbi nu haa godhu. Walitti qabama keenya kana rabbiin nurraa haa jaalatu. Diinagdee rabbiin guddinaan fedhee ol deemu rabbi nu haa godhu. Kabara haa rabbitti guuru rabbi nu haa godhu. Harki namaa gaggabaabaa keessan kaa ittiin as guurtan kuni dhedheeraa isaatiin rabbitti nu haa guuru. Hagni dandayaatii tanuutin kadhatinis rabbi nuutti haa guutu. Khayrii nuti kan dandeenyes nuti nu haa kannu haamtuu addaan nu facaaftu rabbi nu haa qabu aangoo masaraa seenne tana waartuu nu haa godhu waartuu gartee haga guyyaa yoomiddiin nu harka turtu rabbi nu haa godhu baankii teenyaas tan bu'uureeffama kanaan dagaagdee lattee garbaabdee hiyyummaa uummata keenya irraa baaftu rabbi nu haa godhu hirkoon keenya rabbiiti galatoomaan isiniin jaa bulaa hora. على ذلك بقسوان ربك رب العزة عما يصفون السلام على المرسلين. إرغدان كيسن كرسي رغتيسن قلبي نرمن جرت مالي جنان شيري تنوكو بتنيسي النلات أكام أكام مجيستي وجي جرتمو نمغري اتفاي داومو توكما كيس الرارو ديومو نتوى بايدان تنيا مال مال وانجا تنمو بباقي سجرتن كاما نسيرتن مالي هاكي سنيس قد شوف ديمنا هريبا خو جرى ija banachuu jirraa ija ni banan namoonni cufanna
hiraf namoonni dammeeyna. Tuni arrammoo qorii guddoo nama yugeessu tan nama yoo hojii nyaatu jaan. Akkasiimi? Hin sobee? Akka hojii nyaannu waan ta'u saniif akka hawaasni musliimaa hundi fayyadamuuf akka rabbi namatti hin mufanne tarribaa irraa qulqullii baankeessan humnaadhaaf arraa ayyaana kanarratti argamne haasawa keenya kaarraa bu'a qabeessa rabbi nuuf haa godhuun jaa. Mata duree irratti alhamdulillahi rabbil alamiin jaa. Alhamdulillahi rabbil alamiin. La in shakartum la aziidannakum. Tola harkattan kanarra yoo shakkartan isinifin dabala jee rabbi subhaanahu wa ta'aala. Gammachuu guddaa na dhagahamaa. Kanaafuu baga hundeessitoota duraa walgahii duraatti hirmaattan taatanii baankii teessan hundeessuudhaaf asitti argamtanii isiniin jaa maqaa kiyyaa fi maqaa horee raayit piroomotoroota reefu asirratti dhaabbatanii gartan kanaa fi kan achitti raafanii wajjiinis ta'u jechuudha. Kaayyoon har'aa guyyaa har'aa walitti dhufneef kaayyoo akkuma ulamaan keenya dubbataniitti kaayyoo rabbi birattis hawaasa keenyaa fi mootummaa keenya waliinis dhaabbachuudhaaf soo waan rabbiin jaalatu guyyaa hojjechuuf waan cimtu hojjechuuf walitti qabamne ifiis fayyadnee hawaasa keenyaas fayyaduun kaayyoo mootummaan keenyaa jireenya uummataa fooyyeessuu fi dinagdee guddisuudhaaf irra tattaafachaa jiru keessatti hirmaachuudhaaf guyyaatti walitti qabamne biyya guddisuuf hojii murteessaa tokko itti jalqabne jechuudhaan akka fudhattaniin barbaada. Keessattuu yeroo itti haalli siyaasaa dinagdee biyya teenyaa mijjaawaa jiruu fi lammiileen biyya teenyaa haala ture san keessaa baanee mirga bilisummaa siyaasaatiin arganne bilisummaa dinagdeetiin bu'uura cimsuudhaaf tattaaffii godhuuf hojii bu'uuraa hojii dinagdee sossoosuudhaaf irraa bu'uuraa taate hojjechuuf hundeessuudhaaf hiree hirkannee isinillee hiree hirkattanii itti wal qunnamne waan ta'eef hojii murteessaa irra jiraachuu keenya akkanaa hubattaniin barbaada. Bismillahi rahmaan rahiim. Deebi'ee waa'ee baankii raammis gabaabumatti ibsa isin godha. Baankii raammis akkamitti qindeeffamte haala akkamiin haga sadarkaa waltajjii ammaatitti furfayyitoo waan jiru eenyufaa qindeessee waan jiru gabaabsee ittuma isin ibsuudhaaf. Baankii raammis baankiilee Itoophiyaa keessatti galmaawaa jiraatu. Galmaawanii sheeree gurguruudhaaf hayyama fudhatan keessaa tokko. Baankiiwwan hedduudhaatu amma sosocha'aa jira. Haaluma akkasiitiin baankiin tun baankii dhala irraa bilisa, baankii seera shari'aatiin hojjettu, baankii daldala halaal uummata waliin taatee gaggeessitu jechuudha. Kanaaf baankiin kun maaliif hundeeffame? Hundeessinee quuqama dinagdee uummata keessa jiru kanaa akkamii keessaa baafa? Baankiin faayinaansiin yeroo hundaa'u lafee dugdaati baankii daldalaaf lafee dugdaati. Sadarkaa addunyaatitti isin duuba deebitanii yoo laaltan taate kaampaaniileen gurguddaan gurguddatanii sadarkaa olaanaa gahan hunda duuba baankii lafa jiru. Baankii yoo jiraate hiyyummaas gadadoo jiruu keessaas tarkaanfachuudhaaf hedduu nu gargaara. Akkuma beekamutti biyya teenya keessatti wanni ture baankiin dhalarraa bilisaa hin turre. Yeroo gabaabaa keessatti egaa waggaa saddeet duraas jalqabeeti haala tokko tokko boodatti hafee windoodhaan yookiin maskootaan jalqabee ture jechuudha baankota tokko tokko irratti. Kanaaf baankiin dinagdee biyyattii keessatti dinagdee hangi tokko itti fayyadamu qofa ta'eeti hafee jechuudha. Sababa kanaatiin qorannoon godhamee gaggeeffamee baankiin tun baankii hawaasa islaamaa fayyadu qofa osoo ta'in baankii dhala irraa bilisaa kan namni hundi itti fayyadamu.
abban dalam barbadin dalam barbadu jawabunu jawabunu itu fayadamu dan demun khanaf banki sanir rakhuran kandisine amma gabab dumatu wadid disini juhu koren kandisitu banki jana ayyufa khanaf tiko gabab saya sinir subarbadin koren tana khaysa disiplini gara-gara rawa roli bufetu ku koren tana kandisi banki tana kandisa jirayitu halwa khana duratan koren tana Dr. Abdurrahman Dr. Abdurrahman nama mudhanno wagga di demi segali nama sadarka barumsa isani PhD PhD da hal masa ini isa wani sadarka khana yujo lama fa Khalifah Abdullah iti Khalifah Abdullah iti Khalifah haso isi ni guru ta isani nama wagga gara di demi segali wagai bangkia batu wajaca tuan sadarka Afrika tilai gosa banki leti fi microfinance turan halu makasi leti namun di beratis misen sokore tana tani jiran Fuad Israel namun sadarka ammal le PhD baraccha jiran ammal sadarka master sira jiran Abrahim Ahmad Abrahim Ahmad ogisa serati Badri Abdo arra sittin arkamne namun mutanno gadera banki delgali tukka kaisa wakka wakulashan yon majatani da Akasuma Abu Bakar is akasuma si nama Y Banking TV Y Audit Rati Mutar Noga Kaba Abdul Salam Arasir Rati Nakal Nikaru Nama Sadarka Master City Skau Gorusa Sadarka Ola Ola NGO Legara Gara Kaisa Nama Oja Chajur Akasuma si Dabalata Sheikh Muhammad Ali Sheikh Ali Namo Mechani Sheikh Ali Namo Oga Era Majlis Al-Firrala Korea menjadi awal ciptu kaisar turani, hokara turani dah. Abu Najib juga, hari itu saya insan itu dalam tu tak kaisar nama tu ko, nama ulama tu kaisar nama tu ko nama rumajin dah baca jirani, rumajin Korea tanah tani mendesa jirani. Syed Jamal Ali ni cik siapa itu kan? Syed Jamal Ali cik Korea kendera situ tanah kaisar nama tu ko. Yahya Ahmad ini adalah insan ini. Korea kemudian situ dalam kesakitan itu dalam tahun terkenal kesakitan itu bayaran grotis Korea kemudian situ dalam kesakitan nama toko dalam tahun terkenal Syekh Abdul Rahman kamera dan kakak ini Syekh Abdul Rahman Hussein Isanis Korea dalam kesakitan nama toko itu.